Maal je'eetiin himaa galata ustaazan diin islaam raabsanii dur barachuudhaaf ifaajanii arraas barsiisuudhaaf xaaranii. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirra jirtu? Munshida gartee malee hin taane, wanni gartee malee arraan tana asitti argameef abbaa gartee malee nashiidaa tana kan magaalaa Harar teessoo gartee malee meeshiin godhatee argamu, Wiirtuu Istiidiyoo tan jedhamtu haala gartee malee isin agartan kanaan asitti gartee malee hundeessee argamaa. Insha Allahu ta'ala, warri gartee malee kana booda eessatti gartee nashiidaa baafna jettanii rakkatanis, karaan gartee malee salphaa ta'een, gatii madaalawaa ta'e, Wirtuun Istiidiyoon isin tajaajilu laafa asitti argamaan isin jaa. Warroottiin gartee gana fedhii aartii qoma keessaa dhalootaan qabdanilleen akka gartee malee inshaallah karaa Wirtuu Istiidiyoo keessan fuula deeffatanii isin jaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirra jirtu, kabajamtoota daawwattoota keenya? Guyyaa har'aan tana magaalaa Harar meeshiin keessatti argamne kan beeksisaa jirru beeksisa gabaabaa namni sagalee qur'aanaa, nashiidaa, gorsa adda addaa waraabbachuu barbaaden Wiirtuu Istiidiyoon filannoo keessan isiniif haa ta'u isiniin jenna. Istiidiyoon tun yeroo gabaabduu keessa kan dhaabbatte, namni sagalee adda addaa, sagalee nashiidaa, sagalee qulqulluu jechuudha, waraabbachuu barbaadu, akkasuma gorsa adda addaa bifa dansaa taheen asitti Harar keessatti isin tajaajiluudhaaf kan argamte Wiirtuu Istiidiyoo filannoon keessan isiniif haa ta'u. Filannoon keessan Wiirtuu Istiidiyoo.